Warra waan baay'ee baree waan xinnoo wallaaleef. Utuun maal fakkaatti? Adii diimtuu moo bifa gurraachofti? Mil'uu dura martee yaada guduunfitee bor dimimmisiisti? Boquu yaadaa qaaqxee kaleessatti hodhitee abdii kutachiisti? Moo booree namatti uumtee boriif si'eessiti? Kan agartan jirtu teessoon ishee eessa ofii? Eessa manneen utuu? Masaraan ishee eessaa? Iddoo isheen qubattu? Eenyufaa jaallatti? Eenyuun kan balfitu? Eenyufaa gonofti? Eenyuun kan badhaasu? Utuun kan eenyuuti? Eenyutu dhuunfataa? Kan manaa ishee hin qabne ofii jiraa laata? Qulqulluun akka waaqa sabni namni utuu hin jenne jireenya xinxaalee seenaa isaa hubatee kan waa hin gaabbine. Mee waanuma halleefu maalummaa utuumaa mee kaanee haa xinxaalle. Cina gadheef gaarii addaan haa calallu. Karaa cina tokkoo kan nutti mul'atu kan yaadni ciicatee kan qalbiin hubatu namni utuun seente taa'ee quba nyaata akka baakuu goromsaa naanna'ee mardata. Kan borii irraanfatee kaleessa mil'ata tarkaanfachuun hafee achi lafa dhiita. Leenca ta'uun hafee qalbiin gurguree akka saree dhufa. Utuun dhukkubadha dhukkuba sum'ii bofa sum'ii caalu kan mardataa saafa. Morgaa nama gaadi'a qalbii nama guduunfa yaadatu tamsa'ee faffaca'ee hafa. Karaa cina kaanii utuun qorichadha kan faxxoo fayyisu kan kuukkii balleessee kan guboo buqqisu. Utuun daawwaa gaarii abbaatti beekkateef kaleessa hubatee kaleessa xinxaalee kan irraa barateef boriif akeekkatee booree kudhaammatee kan jiruuf seexa'ee jireenyaaf kutate. Utuu kana hubachuuf mee kottaa akkas goona. Kan darbe qorannaa kaleessa xinxalna. Diinqa seenaa seenna maqaa namaa dhoofna. Yeroon waa'ee utuu isinitti odeessu nama gaabbiin du'e yeroon maqaa kaasu mardaasaa yaadadha kan qeesii wareersu. Bara abdiin daraaree achumaan coollige jabana Iyyaasu bara aangoo warri. Kunoo bara sanaaf shaalonni shawaa dajjaa shabbaa qammaa'u abbaarraa balaachaw ijoolleerraas balaw boqonnoon xinjaraa warri dajjaa shinaadoo girammaash booressaa qanyaash adafrisaw bilaabsaa abbaa dhoksaa taraarii gaarradoo qeesii arraba daanquun waliin falatanii dhoksaa wal gahanii adhaba ta'anii ganama saasanii galgala saasanii yakka tasan jirre miixatanii dhalanii maqaa moggaasanii cubbuu hanqaaqanii dubbii guduunfanii dhugaa jallisanii Iyyaasuu faalanii tafarii muudanii. Bara sana kan dhugaadhaaf loogu kan dhugaaf dhaabbate humni waraantotaa jaan meedaa buufate garsuun wuhaa sinquu Iyyaasuu moosisuuf dhugaa isa miliqe deebisee mul'isuuf yommuu waadaa galee yommuu inni kakate lafa dhufaatii isaa utuu namni hin argin ceegeen utaalee fannoo gaachaneessee olii gadi maggalee wugz kama Aariyoos kan Iyyaasuu hordofe kunoo isin abaaree karaa keessan cufee kan kanarra darbee yaada Iyyaasuun bulu seexana afaan bu'aa mana waaqaan dhaalu haati warraa keessan saree gugurraa dhalu. Yeroo akkana jedhu qeesiin hurrii holee qilleensa arraabe dhiira laaffisuudhaaf abaarsa lallabe yaada tokko ta'e yommuu inni tamsaase mardaasaan utaalee goraadee luqqisee qeesii arraba dhaanquuf hoggaa baakaa nyaatu isa guduunfite deebisee amma hiiki mormi kee amma citu. Yeroo inni ittiin jedhu morma isaatti aggaamee fatichaallew jedhee ceegeen sardame. Akkanaan mardaasaan isa aggaame dhiise goraadee isaa fuudhee manneetti deebise. Kan dur godhee hin beekne aggaamee deeffate. Haadhoon dubbii hanqaaqxu gaafas rimaa isheen yoom beekkate. Jalbultiin badiisaa gaafas weeddifamuu inni yoom hubate. Eega dubbiin darbee hundi qulqullaa'ee Iyyaasuun hidhamee Tafariin mootii ta'ee Mardaasaa Jooteedhaa ilmi Jootee Tulluu akka horii didaa fuuncaatiin qabamee yommuu hidhaa galu gaabbinee laata maaliif akka dhiise morma ceegee qalu akkas jedhee laata ani bade mardu utuu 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 utuun nan hidhamaa beeke maafan dhiisan ture qeesii morma kutuu yoo yaadattu ta'e Oliiqaa Dingiliin goota baddaa sayyoo qeerransa jadiimaa guddaa akka waaqayyoo walaliin ol yaabee walaliin qixxaatee amaaketaaf leencaan bifaan wal fakkaatee akka waaqarfaasaa baddaadhaa guungumee gammoojjii baroodee boorratee garmaamee leenci qomoo leencaa gooti mudhii ribuu shaanfoo abbootii isaatii kan dhiiga ormaan dibu goonni baddaa qellem Oliiqaa Dingilu kan diina sochee qawween hungulaalu dhageettiin maqaa isaa xaaliyaa rum'isiisee ukaasni qawwee isaa maaloo akkwaa akkwaa kan diina jechisiise kiyyoof bendoo diinaa kan hubatee darbe malteen jara Awurooppaa kan qabuu dadhabe namni inni jaallatu sooreen haadhi manaa kan bifti ishee namaa kan garaan seexanaa yookaan dhiirummaan isaa kan ittiin xinnaanne yookaan qabeenyi isaa kan isheen hanqanne kan yaada isaa beektu namni inni amane wayyaa ofirraa baaftee duukaa gangalattee dugda susukkuumtee kan itti haallatte diina lammii keessaan guungumtee asaastee heexoo waancaa tokkotti summii wayii martee leenca jilbilaafetti xaaliyaaf baandaa waamtee Oliiqaan Dingiliin isheen galaafatte goonni baddaa qellem Oliiqaa Dingiluu kan xaaliyaa ciibsee akka re'ee qalu duuf gadi ciisee yommaa dhidhiitatu hantuutoon qaama isaa yemmuu ijibbaattu hafuura ishee dhumaa yemmuu itti baafatu gaabbinee laata xaaliyaa fuuldura niitii ajjeesuu dhiisuu lubbuu ishee dabarsee qilleensaaf tamsaasuu lammii isaa seccee gantuu keessaa baasuu lootii mukaa godhee wadaroo rarraasuu gaabbiin Oliiqaadhaa ofii maal fakkaata hafuura ishee dhumaan akkas jedhee laata bada ana Oliiqa utuu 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 ana gartanii maaf gadhee amantu gantuu lammii keessaa maalumaaf dagattu hin jennee ree laata yemmuu lafa dheeduuf dhidhiitatu bara torban guduruu kudharfan warra horroo arfan warra jimmaa warri jibaat bulchoo warri galataa gamaa inni kun limmu inni sun guduruu sun immoo liibanii inni kun kutaa'ee inni kun amuru godoodhaa wal hiree qomoo wal hin jiru akaakuu lakkaa'ee yommuu wal gaja'ee qabee wal gurguru doombii wal saamuudhaaf yeroo saba hiru ilmaan haadha tokkoo yommuu wal hunguru waliigaltee dhabee eeboo wal hammacu warri bor hin beekne dhalootaaf hin yaanne yommuu wal damacu godileen gammadee yeroo sirbee baacu singiggoon godileen akka waraansa kalee akka haadhoo birbirsaa goota horroo caalee kan diina aggate kan diina takaale wallaaltu laata maa wallaaltu beektu dhiira midhaan balfee quba alanfatu goota cuumman gubbaa kan kokorii yaabee mataa bowwuu yimarisa diina gubee qadiidaa wanna beeni jimmaa raare giddu deemtuu namaa namni waa qabaare isaaf diina gidduu olii gadi marmaaree daggalamaa teessaa akka ilmaan jaldeessaa galtee shuumiin taatu horroon hin gassaatu jedheetti asaasee qadiidaa wanna bee kan dabarsee kenne arrabaan sossobee beektanii laata goota hoo baddaa horroo kan utuudhaan gaabbaa quba nyaachaa du'e abiishee ilma garba ilma garbaa urruubaa cagginoo godileessa kokor gubbaa obboon koo Abiisheen yommuu mormaa gadi fayyaatti awwaalame maal faa himee laata maaluma faa dhaame quba alanfataa akkas jedhee laata utuu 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 utuun duraan dursee kanan ta'a beeke qadiidaa wannabe ajjeesee jaji'ee waraabessaaf laaddee allaattii qallabe jennee ree laata yommuu irreen du'aa micciiree isa qabe. Ammas nan yaadadha abshaala gonkamaa gamna bishaan waade obbo Abbaa Malaaf ta Giyoorgis Dinagdee dubbii guduunfame isatu furgaasa guduunfaa Ingilizii xaxaa Faransaay isatu banee hiika isatu addaan baasa yeroo rakkoon dhufee Minilik gundhamu isatti baqatu isatti waa yoo waraansi kee Habashaan gaggabu yaaddoo maaliif jira Abbaa Malaa qabu maaliif yaadattanii waraansa sagalee abshaala Abbaa Malaa Habashaadhaaf malee kan lammii waraanee saba walloo qale kan Iyyaasuu ganee Tafarii gargaaree booda taa'ee gaabbe boo'ee mankaraare eenyutu irraanfata jecha Abbaa Malaa danuu nama dinqaa teenyee waa fannifnee gadi buusuu dadhabnee kaanee ijaajjinee isa inni jedhee ofitti mammaake akeekkiin ganamaaf bu'aan isaa galgalaa yemmuu lankaake haa ta'u iyyuu malee hatti artichi obbo Abbaa Malaa kanuma qofaa jedhee yommuu taa'ee gommu jireenya galgala godoosaa cufatee waa afaan kaayyatee gemmii isaatti ejjetee abidda qaqqaammatee mataa gadi buusee sagalee ajjeesee maal jedhee asaasee maal jedhee weeddisee akkas jedhee laata akka hayyolii keenyaa akka dubartootaa mana deessuu dhaqee marqaadhaaf shaamet quufee wal eebbisuu maaramiif weeddisuu sunqoo sunqoo jette maaramoo sunqoo barruu shan hammaarratte yeroo nafaa shan nawaammatte nafaa baanaan na irraanfatte goota diinaaf jibee gaabbiif immoo laafu eega maqaa kaasne warra du'aa duule maaliif keessaaf diina fandalalee diina kuruphise akka horii adiyyoo kan qabee leenjise eenyumtuyyuu hin jiru akka obbo Gabayyuu tokkittii lubbuu isaa dabarsee gabbaree karaa lixa diinaa lafee isaan danqaree bornaafisoo biyyaa jedhee kan ijaare kormichi baddaa shawaa ilmi gaboo gurmuu kitaaba seenaa irratti maqaan abbaa isaatii maaf hin barreeffamu lafeen gabayyoodha ammatu ol ka'ee gaabbii isaa himachuu hin danda'a ta'ee kanan jedhuu laata akka waan dhalootaan namarraan uumamne maqaan abbaa kootii maqaa namaan taane tokkittii lubbuu koo eegan aarsaa godhee dabarsee laadheefi maqaan abbaa kootii seenaarraa buqqa'u sababa maaliifi Kabbadaa Abbaa Marzuu ilmi yaaddee buzuu ammatu ol ka'ee gaabbii isaa himatee dhageessisa ta'ee kanan jedhuu laata qeesiin fannoo baatu hangaaddidduu waaqii jedhee natti odeessee mootiitu na ergee ergaa mootiin baadha jedhee fafakkeessee harki waaqnaa gubu bakakkaa gadi buusee jedhee utuma kakatuu olii gadi qaxxisee nama gana ta'e danfa abbaa boorichaa kan jecha isaan haalle kan jedheen gaabbine maal natti balleesse utuun duraan dursee kanatu dhufaa beeke humna ijoollummaatiin galgalaaf akeeke aadaa qomoo kootii amantee abbaa koo maaliifan geeddara mukan dhibne keessaa mallattoo abbaa koo maan odaa gaabu maafan qaalluu balfaa maafan siidaa qora jedhuuree laata Kabbadaa Abbaa Marzuu ilmi aaddee buzuu utuun utuu namaa isinii mammaaku allaattii gabaabduu simbirroo yaadadhe kan maqaan ishee kuukku kan godoo ofii hin dhaabne kan hammattee iyyaasne godoo biraa keessa kan dhokattee lixxu hanqaaquu wal fakkii kan keessatti hanqaaqtu simbirroo ati godoo soroobbaa ishee ooltee waan cam caraq jedhu joortee sakattaatee raammoo fi billaacha walitti funaantee hanqaaquusa kan isheef kan kuukuus hammattee guddisuu jalqabdi wucoo gootee yaaste xinnoo ishee turanii wucooliin kuukuudha yeroof barani fujaa ishee guddistee tasarraanfatanii ajjeesuu jalqabu wucoolii haadha godoo mataa qofaani alatti gad darbatu dhiibanii dhiibanii kanaan godoo dhaalu maatii ishee fixanii ofii haa ta'u malee utuun simbirrotti isinitti mul'ata wucoon ishee yeroodhumaan akkas jettee laata ganama hirribaa yommutti ol jettu bari'eera ka'aa yeroo namatti himtu nutum beekneef malee gadda yeroo weeddistu qooqa mi'eeffattee yeroo utuu jettu utuu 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 maali waan ammaltanii maalumaaf cajjetu ani bade wayyoo bade simbirritti utuuf eegeen maaliif teellaa deemte qalbeeffadhe ta'ee yeroo inni wal make Buphaa diinaa ta'uusaa utuun duraan beeke. Yeroo guddatan ijoollee koo fixu utuun bare ta'e. Maaf bobaana seenu maafan fira ta'e. Akka bolettii koo akka aaddee doodoo allaattii miidhagduu gabbattittii furdoo qomoon koo qofaa ammaa lafarraa dhuma silaa bara barri dabe saree harkaan guddisan qarriffaatu jaatama maan koochoo bal'isee maan haammachuu dhaqa funaanee caccabseen bowwaatti gannaqa. Injennee reelaataa simbirroo miidhagduu allaattii gabaabduu yemmuttii hanqaaqxee yaastee of jalaa dhabu. Egaa lammii koo maan haasaa dheeressaa isiniin xumura. Hunduu dhimma qabaa jirutti jarjara. Waa'een utuu kanaa himamee himamee waa dhuman fakkaatu. Akka hawwii kootiif utuma utuun kun lafarraa calaatee foggaa baashaa nyaatu. Jedhee yaadeetanii yoon deebisee hubadhu. Keessa deddeebisee yemmuttiin mil'adhu. Lakki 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 cala'in utuu na jiraatu. Kan fayyaa ajjeestu kan du'aa fayyistu kaattuu akka murtuttee urtuu karfii muttee balfamtuu akka sanyoo jibbaa miidhagduu akka qullaa durbaa jibbisiistuu akka bulgaatii marartuu akka ji'a baatii ajooftuu akka isa garaa urgooftuu akka abaaboo birraa buburraattuu akka jaarsa maatiif qotuu of tuultuu akka misirroo wantuu galtuu salphoo akka qaalluu sobee ulfoo akka ruudaa roobee lallaaftuu akka baala biraangoo gubduu akka singiggoo dhala dhabduu akka gaangoo sagal dhaltuu akka wangoo utuummaa calaati utuun hajiraattu abshaala fayyistu raatuu ajjeestu doomaa qaraa baastu jooraa mancaastu arjaa hagonoftu dhodha habadhaastu baratuun calaate booree biyyaa ba'a. Aangoon nama du'a waliigalteen du'a. Diinatu kaakkisaa onnees nu mala'a. Kan bari'an dhi'u kan dhi'een bari'u seera uumamsaatu akka bacancaru tarkaanfii seenaatu akka gatantaru hamajaajii shaafee akka xeferferu achiis guboo ta'ee nutti akka qancaru jaalalatuma seena uummannu waliin horu. Arfaasaadhaaf birraan bonaaf gannuun jiru. Utuummaaf calaati bokkaan adoolessaa utuudhaaf asaasa. Aduu ganamaayyuu utuutu nuu baasa. Yoo utuun calaate ofittummaan marga gurmuutu coolliga hinaaffaa dagaaga haamuleen nama du'a booreetu taa'ee muga. Nyaataa siree baacee tafkiitu bunaaga. Injiraan bichee golfaan nu duguuga. Utuutuun hin jirree kan rafeen dammaqu kan baqeen kan taru kan kan tareen baqu laftuu hin socho'u hawaasni warraaqu boftuu summiin horuu namnuu jalaan maqu ciilalluun foqoqee qocaan hin sirreequ tuqaan biyyoo tufaa lafa keessa miliqu daagiin hin maa'ilu jiitee yeelalu moofaanuun suphamu doofaanuun gorsamu kan faca'e maru lammiin waliin haru. Yoo utuun calaate waraabessuu iyyuusu harreenuun alaaku kan afaan qarbataa anatu guddaadha inni kaan xinnaadha lallabeen mammaaku silaa ajaa afaaniif xiraasa Muusaa abbaan hin beeku. Yoo utuun jiraatte qalbiin booree hora. Utuuyyuu calaate lubbuu maalii jira? Utuun maaf calaate isheen hundaaf fira? Martuu utuu qaba utuu baatee jira. Jiran fakkaatu kaleessa isaa laalee kan waan gaabbine kan yaa anaa jedhee kan utuu hin jenne fakkeessu malee namatti fakkaatu warri waaroffatu numa dhaamutu godoo cufatanii mokota yaabanii geemmiitti ejjetanii dhoksanii hasaasanii afaanii baafatu. Utuu utuu utuu. Warra waan baay'ee baree waan xinnoo wallaaleef